taphatamna dirree seenuudhaaf qophii irra deeqa. Kun ammoo dirree seennaa garee kubbaa miilaa biyya Nairoobii guyyaa har'aa kana garee Diikboo wajjin dirree seenuutti qophii qabanii. Kilabii kam jettee? Garee kubbaa miilaa Dooktara biyya Nairoobii keenya. Erga hundeeffame yeroo muraasa haa ta'u malee geemii isa sadaffaa taphachuudhaaf har'a taphatas dhiyaanneerra jechuudha. Kam wajjin qabdan? Kilabii kam wajjin taphachuu beektan? Ijoollee biyya kana ijoollee biyya kana dhalatan ijoollee keenya dhalatan wajjin taphachuudhaaf qophii kenna. Gurraalee hojii taphattu jirra. Wal keessa makaadha. Ijoollee Booranaas ijoollee Garrii Garbaas jiru. Kanaaf garichi garee baay'ee namatti ulfaatus haa ta'u malee taphattaa darba irratti walqixa taphaaneerra. Guyyaa har'aa kana ammoo erga sa'aatii kana eegallee dirree seenuudhaaf abbaa murtii qophii irra xumuru jira. Daqiiqaa 10 booda dirreen seenna. Ni injifanne inni ta'u abdiidhaan. Akka injifannu abdii guddaadhaan gara dirreetti seeruu feena jechuudha. Ayyee inshaallah inshaallah galatamuuf. galgaloon dagatii jira. Maashaa Allah. Kilabii kamiif taphatta? Kilabii Dooktara Abiyyi Futbool Kilab Nairoobii keenya. Eenyu wajjin kilabii kamiif wajjin taphachuu beekta? Kilabii ijoollee Gabbii takka jira. Isaan waliin faansii baanee taphachuu beekta. Ayyee tapha irraa kanarratti wanni siddagamu yookaan inni mo'atamu ni mo'atamtan jettee yaadda. Kofaa maali yoo jettan yaa'u maqaa Dooktara keennaatiin maqaa kilabii kennaa galmeessisu. Dooktara kennan jaalanna Dooktara Abiyyi Futbool Kilab jedhama. Yaa'u maqaa isaa bakkuma arginetti bakkuma geenna hundaa beeksisuudhaaf footoo kaafadhu. Kunoo jaalala isaaf qabnuuf jenneeti. Kunoo asin maqaa isaatiin kilabii humna asitti tireeningii irra jira. Waa haala jira kunoo maammar jedhama. Akka dura qullee. Kilabi maqaan beektu kan wajjin taphachuuf deemtu? Garri. Ayyee garri kilabi ayyee deem baradhu kootu ayyee. Baradha. Abaatiya. Kilabi maqaa oolaa? Dooktara Abiyyi Futbool Kilab yaa rabbi jedhee irraa aanna. Kilabi wajjin taphachuuf eetan maqaa oolaa kun? Kun jaan kun abaatiya. Walirra fagaata. Maa ispireendi goddanyaa fi amirti jedhama. Yaa sababni ni. Yee Itti deebi.
ijoollee muka kiyya gaafachuu jira ani isinii foto hin taane ofiif kaafachuu jira. Xiqqoo borsa. Ebon kaameraman dhugaa ana abbo. Ka viidiyoo saniif kennu. Ana. Aljaziiraan gabaatee jira. Harka mirgaa baas. Warri gaabantu harka mirgaa baas. Ayyoo galatooma waan Dr. Abiy hin deeggartaniif. Gracias.